Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Sadan Waaqayyo tokkoo. Amiin. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Sadan Waaqayyo tokkoo. Amiin. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Sadan Waaqayyo tokkoo. Amiin. Jaalatamtootaa, kabajamtootaa, maatiiwwan Waaqayyoo kan Waaqayyoo jaalattan, innis caalchisee kan isin jaalatu, akkasuma ijoollee haadha teenyaa qulqulleettii dubaroo Maariyaam akkam jirtu, akkam sa'aatii kana keessanii. Amiin. Maqaa Waaqayyoo bara hanga biraatti hangalatame nuuf haa ta'u. Egaa maatiin Waaqayyoo sheer, laayik, kooment godhuudhaan nu gargaaraa isiniin jenna. Egaa guyyaan har'aa qabadhee kanan isiniif dhiyaadhee waa'ee taa'otaati. Deebii waa'ee taa'otaaf. Lammaffaa Qorontos boqonnaa 6 lakkoofsa 16. Taabonni waaqa tolfamaa waliin tokkummaa maal qabaa? Namoonni warra keenyaa taabonni xaa'otiidha jedhu. Egaa maatii Waaqayyoo yeroo kana namoonni baay'een taabota waaqa tolfamaa waliin tokko taasisanii dubbatu. Barsiisuu keessatti samoona kana sooshaal miidiyaa irratti xaa'otii jedhanii barreessu. Namoota dogongorsiisu. Garuu kitaabni maal jedhaa? Seera Bahuu boqonnaa 31 lakkoofsa 18 Tsillaatiin Waaqayyo irraa kennamuu arganna. Egaa maatiiwwan Waaqayyoo taabonni xaa'otii ta'ee Waaqayyo dhala namaaf xaa'otii kenna jechuudha? Miti. Waaqayyo osoo taabonni xaa'otii ta'ee dhala namaaf hin kennu. Taabonni xaa'otii miti. Xaa'otii kan godhan bulchoota Maartin Luuter kan ta'an paasteroota bartii Waaqayyoo isaaniif haa dhiisu. Taabonni xaa'otii waliin tokko akka hin taane qulqulluun Phaawulos lammaffaa Qorontos boqonnaa 6 lakkoofsa 16. Taabonni waaqa tolfamaa waliin tokkummaa maal qabaa? Tokko kan taasisu eenyu? Inni biraa Waaqayyo Museedhaan taabota hojjedhu jedhe malee xaa'otii dalagii hin jenneeni. Seera Bahuu boqonnaa 25 lakkoofsa 21 hanga 22. Waaqayyoon Museen akka tsillaatii hojjetu abboome. Inni biraa abboommiin Waaqaa 10 kan barreeffaman tsillaatii irratti. Kanaaf ammoo taabota waaqa tolfamaa jennu. Seera Bahuu boqonnaa 20 lakkoofsa 1 hanga 17. Abboommiin 10 tsillaatii irratti barreeffamuu arganna. Tsillaatiin cabee hin jiru jedhu. Deebiin isaa Seera Bahuu boqonnaa 32 lakkoofsa 7. Tsillaatiin cabuu arganna. Tsillaatiin cabe ammoo sababa armaan gadiitiifi. Fakkeenyaaf qulqulleettiin dubaroo Maariyaam bakka Heewaan buute. Lammaffaa fakkeenya du'aa ka'umsa Gooftaatiin akkuma Gooftaan du'aa ka'e tsillaatiin cabe hin hafne. Sadaffaa abboonni akka taabota tolchaniif. Seera Bahuu boqonnaa 34 lakkoofsa 1. Qulqullichi Museen taabota hojjetee jira. Seera Bahuu boqonnaa 35 lakkoofsa 30 hanga 31. Baasili'eel tsillaatii hojjetee jira. Seera Bahuu lakkoofsa 37 boqonnaa 37 lakkoofsa 1. Ammas taabonni abboota hojjetamuu agarra. Kanaaf cabe. Obboleessa ishee taabonni asitti jibbitaniyyuu samii irra ni jira. Yohaannis boqonnaa 11 lakkoofsa 19. Manni qulqullummaa samii irraa ni baname.
taabonni waaqas achi keessatti argame. Ati kaa lafarratti kakuu haaraa keessatti hin barbaachisu jettu. Maal goota ree? Kunoo kakuu haaraa keessatti barbaachisummaa taabotaa sirriitti sitti hima qulqullichi Yohaannis. Taabota 44 fayyadamtuu kan jedhanis jiru. Garuu taabonni meeqaa? Namoonni taabotaa 44 waaqessituu jedhanii dubbatan ni jiru. Nuti garuu kan fayyadamnu taabota tokko qofa. Waa'ee taabota 44 walitti deebinee laalla. Dhiisaa isaa haaraa maaf baay'atee kan jedhanis jiru. Taabonni tajaajilaaf baay'ate. Fakkeenyaaf kitaabni qulqulluun tokko garuu haaraadha baay'atee nama hunda harka jira. Garuu kitaaba tokko jennee malee akka kitaaba baay'eetti hin waamnu. Taabonnis akkasuma. Taabota tokko garuu tajaajilaaf baay'ate. Milkiyaas 1:1 Maqaa koo baha biiftuu hanga lixaa biiftuutti uummata biyya lafaa gidduutti ni ta'a. Ixaana fi aarsaa qurbaana naaf ni dhiyeessu. Iddoon ixaannii fi qurbaanni itti dhiyaatu mana qulqullummaa keessatti. Aarsaan kunniin kan dhiyaachuu qabatan taabota irratti. Taabota saganni hin barbaachisu kan jedhanis ni jiru. Akaakuu sagadaa keessaa saganni kabajaa taabotaaf ni sagadama. Iyyaasuu 7:6 Iyyaasuu fi jaarsonni Israa'el taabotaaf kufanii sagadanii jiru. Taabota fuulduratti kanaaf haa obboleessa obboleettii nuti kan yaadnu yookaan fakkaannu abboota keenya duraaniiti malee paastarii waan keessaa hafuurri xuraa'aadhaan beekaman galagaleettiin fakkaannu. Ibroota 13:7 Amantaadhaan abboota keessan fakkaadhaa jedha. Seera bahuu 33:9-10 Uummanni akkamitti akka kufanii taabotaaf sagadan arganna. Isaan kun eenyuuf kufanii sagadanii laata? Faarfannaa Daawit 95:99-6 Iddoo qulqullummaatti Waaqaaf sagadaa. Filiphos 2:10 Samii fi lafa irratti kan jiran hundumti maqaa Yesuus Kiristoosiif haa sagadani. Sillaaf